Kan walii nu galcha. Ummanni as gubbataa jechuun warri shamarri dhiira Oromoo jettu deemtee Arabaa, Faranjii, Baangaalitti haa heerumtu. Karaan banaa, karaan isinii bana. Warri dhiira Oromoo hay dhiira Oromoo jettan deemaa Baangaaliif Arabatti. Isinuu aan bira darbitanii faranjii, sadarkaa faranjiitti heerumtanii hin geettanii, deema garasii heeruma. Achiin gara kaan fokkataan bakkuma mara jira, ka Rabbi akka fedhettu. Akkas ani yoo jedhu immoo wanni na hubattan jaarsaa siifuutiif jechuutti hin jiru. Firiino jechi kiyya bakka kana waa bakka saniin ilaallatu. Innaa akkasi, abshiiri siifu, Oromoon si jaalata. Ara inde, Oromoon akkamitti na jibbite an? Wallaahi billa inde ante dhi dubartii Baangaalii maa jettee nati? Akkin jedhe afaan Oromoo ifa gala. Hay dhiira Arsii maanno, hay dhiira Oromoo ta jette shamarri deemtee Baangaalii fi Arabatti haa heerumtu. This is reality, kun dhugaa lafa jiru. Bakka. Ta dhiira Oromoo nuu ta'a, jara malee hin jiraannu jette, abiibtoochee koottaa jennaan nullee. Maal kijibe gaa isin? Dhiirri Oromoo miskiina. Innaa ani maali, abbaan kiyya Oromoodha, haati tiyya Oromoodha, maal jedhare inde? Abbaan kiyya nama Innaa warri kabajaa dhiiraa qabu. sirrii hin jenneen. Hay dhiira Oromoo shamarri jette deemtee Namusi Baangaalii fi gurbaa. Arabatti haa heerumtu. That's it. Hin sobe. Warri dhiiraa hin sobe, shamarri silaafuu jettee gila gara gara kana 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 goggodhataarti. Hay dhiira Oromoo ta jette deema Baangaalii fi Araba heeruma. Dandeettiin keessan isin geessee faranjitti hin heerumtani. Akkas ani Yeroo warra hay dhiira yeroo Oromoo ta adda jette. baasti ijoolleen dhalaan ni mufatti si galee, warri ay Jedhee dhiira ani Oromoo adda baase ka gurri duude malee, ka gurri waan dhageenye yoo ta'e malee dubartii ammaaliin Oromoo jedhe. kabajaa Taa qabdi, kabajaa. Shamarri hay dhiira Oromoo jettu, shamarri hay dhiira Oromoo jettu deemtee Baangaaliif Arabatti haa heerumtu. Waan laali habiibi, laali, laali jeneraal kiyya, jarrillee waan aaraniif si galee, miira aariitiin jedhani malee, miira aarii waan itti dhaga'ameef malee, isaanillee waan Seeraa miidhaa, waan miidhaa argaa jiranuuf akkas jedhan. Yenee madaam qomamoochisini, warri durbaa lubbuudhaan shi dhiirri hundi tokkoo miti shi anarraa baradhaa. Garuu dhiirri hundi tokkoo miti, isinii galamu waan hundaa asirratti hin taanu, anatti hubadhaa. Tap tap godha guys. Mee Tap tap fiqirooti godha. Innaa akkas. Oromoo maaliifi abbaan Maarrata dhiira keenya Oromoo jibbite, abiibti mirga qabdi deemtee laal, shamarri dhiira Oromoo jibbite heerumuu Arabaa Baangaalii mirga qabdi, dhoggine nu faranjitti heerumuu raago maal jetta, Saara? Dubartiin Oromoo nugusa mataatti baadhamuu qabdi. Dubartiin Oromoo wallaahi laazim. Queen, queen is Dhiirri queen. Oromooillee akkasuma. Dhiirri Oromooillee akkasuma re. Dhiirri Oromoo illee miskiina maa jechuun hundaa miti, ani itti mee bar dubartii hin Lalistuu. tuqina dubartii Baangaalii dubartii qabdaa. Dubartiin yoo hagam waan feete haasoyte, waan feete yoo dubbatte, Hin tuqinaa yoo jettu, dhiira hoo, dhiirri haa tuqamu? Laa, dhiirri illee hin tuqamin. Dhiirris dubartiinis wal kabajuu qabdi. Garuu ammootu kan isaan ay dhiira Oromoo jedhaniif miidhaa dubartii argaa jiran waan ta'aniif jedhan malee jibbaa ijoollee Oromoo qabaatanii miti. Akkasuma ammoo Maa inni dubartii, dhiirri Oromoo meeqatu jira siifu, ka akka mangistiitti akka queen godhee jiraachisu meeqa jira? Jira wallaahi, Rabbiin nuuf haa buusu kaa kana, aamiin jedha. Nuuf haa buusu. Uy, bishaan hin jiru. Warra hin qabneef kadhadhu malee ati maa kadhattaree, abiibti? Rabbi si Ara buuseera. Rabbiin nuuf haa buusu. Warra hin qabneef kadhadhu. Warra hin qabneef Guddoon kadhadhu. waan haasa'an haasa'e isaan keessaa waa wanni hin dogongore jira. Dhiirri miskiina, dhiirri kabajaa qaba. Dubartiinis akkasuma, dubartiin Oromoos naamusa qabdi, dhiirri Oromoos naamusa qaba. Garuu dhiira gaafa jettan dhiira Oromoo jechuu osoo hin taane, yaa dhiira nama zallamuu, yaa dhiira zulmii miituu, yaa dhiira dubartii miituu, yaa dhiira haqa dubartii jallistuu jedha malee aalimatu jira. Amma waan si gaafadhu, haadha shanee, beektaa, dhiirti nama miituuni, dhiirti nama miitu, dhiirti dubartii miitu bara kana hin jirtu, xiqqoodha, muraasa, wallaaltoota warri dubartii miidhu. Wallaalummaan warra guuttame malee warri waa beeku namni dubartii. Triple guys, thank you so much, thank you so much. Ammoo kana dhiirri Oromoo miskiina miskiina deganaa jaarsa ofii sossobachuus naan hin jedhina. Waan isinii kutaa keessa galchaa jirtanuufi kutaa isinii galee dhiirri Maal baay'ee rakkoo baay'ee. qaburee yoo sossobattellee halaala wayi haraama ta'e. Isin jedhina isiniin jechuu kiyya maaliifi gaafa isin wanta tokko kutaatti galchitan gana ulamaayiidhaan wal woqasuutu dhufa, sheekotaa fi ustaazotaan wal woqasuutu dhufa waan ta'eef ayyaa dhiira Oromoo yookaan ammoo ayyaa dhiira Arsii, ayyaa dhiira Baalee, ayyaa Jimma, yaa Wallagga, yaa Arsii, Harargee jechuu osoo hin taane yaa dhiira nama zallamuu jedhaati itti fayyadamaa malee kutaa tokko tuqxanii ijoolleen kutaa kanaa nama zallaman hin jedhina, bareedaa miti isiniin jechuudha. Kutaan kamuyyuu nama kutaa kamirra Oromoo kutaa 11 keessaa namni nama miidhu ni jira, namni nama zallamu ni jira. Isinii galee maqaa nama sanaa dhaha fayyadamaa malee kutaa tokko biyya tokko guutuu isaa maqaa namaatiin hin arrabsinaa isiniin jechuu jira. Isinii galee Baaleen akkasi, Arsiin akkasi, Harargeen akkasi, Jimmaan akkas jechuu osoo hin taane nama waa balleessu sanitti xiyyeeffannee nama sanitti hiriira baanee jechuudha. Nama nama zallamu sana jechuudha. Haqa nama zallamamee sanii baasuu qabna malee kutaa guutuu yoo arrabsine sheekatu jira, qeesatu jira, miskiina meeqa kan waan beekne kan miidiyaan beeknetu jira. Isinii galee kanan isiniin jedhee yoo Ara dogongore ammoo bannaa sabaaboo guutaa. jedhee wuddoochi. Nan dogongoree fiqiroochee dhugaa jedheemi akkasi nullee Oromoodha. Yoo dhiira Anuu Oromoo ragaa inni si abbaa ba'a dhiis. nullee Oromoodha bara. Simi anuu ragaa si baya. Indee dhugaadha namni wanni ati jette kun dhugaadha. Namni nama miidhuu Gana ganda ammoo bakka bu'u osoo hin taane matama isaa bakka bu'a haadhochee malee. osoo sagalee taanuufi akkasitti nan hubatinaan ani waan jiru waan boru isinii galee namni ittiin wal bahee wal arrabsuun adda isinii baasuu jira. Anamma jaarsa kiyyan na miidhe, anamma jaarsa kiyyan na zallame. Badii jaarsi kiyya na balleesse ay dhiira Oromoo jechuu qaba jechuun qabu ka sagalee naa ta'aa jiru dhiira Oromootii miire yoo dhiira Oromoo jedhee dhiira Oromoo waqase an hinan qabu bar eenyu sagalee naa taare badii inni balleesse nama miliyoona meeqa waqasuu jechuun kun waan hin taane haqa namaallee balleessuu taasinii galee isa qofa irratti xiyyeeffattee kasi miidhe san qofa kasi zallame san qofa malee ay shamara Oromoollee hin jedhina, ay dhiira Oromoollee hin jedhina, yaa gurbaa mucattii zallamtee, yaa mucattii gurbaa san zallamtee jennee maqaa isaanii meeshin goone mukatti cabsuu qabna. Akkasi abbaan fedhe ammoo hafuudha raasuu guddaa ino caalaa Maal fudhanuu hafuudha. Maal fuudha? Triple kana Ante irratti laamti buusi maa rakkatte kana keessa hunda? seentanii. Maa rakkatte laamiiti? Tap tap godha akkam. Copy link godha gaa'e. Iyyuu sii deebiste. Wallaahi billaahi osoo addunyaan kun lafarraa gara gamte ani jaarsa kiyyan sossobadhu ani osoo qiyaamaan bakka kana jeennanni osoo luka isaa jala ta'e ani hin sossobadhu ani. Nama ilmoo afurii wajjin Achuma jala. Maal jetta bifti jeenanni achuma jalaa bara jeenanni afaan abbaa Wallaahi warraa jala. billaahi hin sossobadhu ani. Maal taate ati? Habiibi an Barsi jabduudha halaala. bar. Si halaala. Deema. Illee halaala. Halaala maaliiti? Halaala maaliiti? Halaalli hin jiru. Halaalli gaafa Wallahi si waliin halaala. jiru. Ayaat. Halaalli Baay'ee habiibii kuusi gaafa godhi waliin baattis. jiru. Nama dabba. Naanachi gonkumaa nama isin gatee deeme sossobatina, duutanii baddan malee hin sossobatina. Deeme deeme akka nama du'ee qabrii ciisuutti onnee keessan keessaas baaftanii dagachuu qabdan. Allaqa. Andi ka'ee Garuu andi amma mataa. Yoo ammoo waa beeki ammoo waa beeki siifu. Okay ayaat abshir. Yoo sossobatte halaala haraamaa miti. Maaliif sossobadha? Haraamaan attayi ta'uun sossobadhu. Du'ee bada malee marzii dhugee du'a malee hin sossobadhu. Habibi hamilee waan jedhamu dubartiin Oromoo nugusaa bar habibi. Queen of queen. Qaama lafee lafee shuree koo. Habibi dhiirri tokko tokko odalaarreeti qabi nurraa geemee amma uummanni nu waraabbata rabbi nama. Wadalli harree kakkam dhiirri wadala harree akkamii? Dhiira tokko tokko hin jedhe, dhiira wasaka tokko tokko jira. Wadalli harree maal ta'aadha? Gaafiin. Manni anamma rabbi Nama Guys, tap tap gaafatina godhaa yeroo ishee. waan dogoggora. Giiftiin qabdanii mi jara kiyya naa tap godhaa gammaa 9,000 qofa tap gootani. Guys, eega silaatii waan haasa'aa jiru mee waa dogoggoree jira uddoche. Wanti nan dogoggore Ati jira dogoggora maa maaroche. Ofirra eeddaanuu sirratti dhiisuu hin jiru. Yoo na dura haasofte malee hagammaa wanni haasofte dogoggorri hin jiru. Ammoo bakka amma jette san xiqqoo sirrina jedhe. Eh? Maa dhugaadha kaa, dhiirri tokko tokko odala harreeti, bakkuma itti tole, bakka garaa isaa argannaan garasuma gora. Maali, dhiirri tokko tokko garaa bula jechuudha. Guys, tap tapii kana 1 miliyoona wallahi laazim garaa bulee gaafa waan garaa isaa guuttatu arge jireenya ofuun dagata. Ofuuyyuu dagate inni. Maa, shamarri erga yoomi haguma biyya Arabaa garaan bitu eegalte? Dhiirri numa bitamaa jedhi. Gaafa ati nyaata bareeda Jaalalaan hojjettee masi inuma baarsaa bitama. dhiirri. Jaalalaan inuma bitama. Guys, warri Tap godhaa. Nama meeqa, nama dhibba meeqa? Maa qoy, garaa isin nyaata taabiin gatii isinii fakkaate harka keessan kan